Isini galeera amma Oromummaan eessatti akka inni guduunfame nama tokkorraa ka'ee warra tokko ta'ee miiloo ta'ee gosa ta'ee gosi gadaa uumee gadaan gumii gaayoo uumee gumii gaayoo jechaan lafatti gadaan shanan raayyaasee macaatu lama sabboogoon ituumban sikomando shanan gadaa bakkinni itti walar shanan gaayoo jedhama. Amma waan ayyaanaa kana argitanii tugaa akka inni nama tokkorraa ka'ee warra tokko ta'ee warra darbee miiloo ta'ee miiloorra darbee gosa ta'ee gosarra darbee gadaa ta'ee gadaarra darbee tokkummaa Oromoo lafatti xumuramu gumii gaayoo ta'ee achitti Oromummaa jedhamu sun isin galuu qaba. Oromoon gadaa yaadaan ijaare yaada dhugaatiin